ولالون هاغو كم بلتان سجلي في السنة الكاساتي؟ جلتو ماتا؟ توربي دربي ساي سينانو مالبراني توري واي اوفيغانو غودامو قابن اوفيغانو ايسي ساتيكو نجاني مانتي Kararero demno, konkolata kese tenye yero, konkolata demu mal malgo chuk avna janne di? Me manati malgo chuk avna janne, mana kese ti? Mana kese? Malgo chuk avna janne varane. Sifan. Ofe gerno kami go chuk avna. Ulkulina Kenya, Egachu, Kavna, Kambra, Beka. Electric to book Kavna Monk of Nuzane Beka. Ink of Nuzane, Tai Sugaratomi. Kararat to Margot to Kavnini, Kararat. Kararat Terodemu. Margo chuk avna, Martisan. My kara makinara demon in danda. Malra demu kavna kara mila, kara mila. Okan kara namni mila demu demura demu kavna kambra namni adat. Sulema. Basike sa margo chuk avne ne. Basechun konkolata demu keessa harka baasne akkasti morma keenya baasne maal gochuun qabnu ilaalu hin qabnu galatoomi taa'e tole arammo kana dura beelladoota jennee baranne irraamti beelladooti maal maal isaan beelladoota manaa kan jennu maal maal meesa beelladoota manaa mar sagalee keessaas adurree Sare Obsina Sanga Adre Roba Re E Baye Garida Saro Andako Andako Yoka Luku Khalid Hola Anas Farda Kana Fijra Natima Kana Fijra Yeronika Luku Sarira Boye Eye Boye Nis Bela Damanati Iklas Sare Bahi Gari Meta Kaufi Kisani Farko Tita Wansera Yadat Kari Sese Harra Bua Naduba Jarami Bua Bua Bela Dota Bela Dota Bua Bela Dota Varana Bela Dota Mawam Nijrumiti Bua Jatu Faida Yokam Bua Jarama Mal Nugodu Bela Doni Manaki Sati Mal Nugodu Mal Rargana, Malit Avoan Sani, Faidan Sani, Malit Rajachu. In Bekto? Nothing to?
Natoli. Mana nur ego ini kan mana nur ego. Malif mal? Bayi kari Natoli. Kamera. Mana nur ego suri ramdi? Kamera nama nanti mumi. Kamera. Luku mal nugu ti mih luku. Eh? Phone luku ini teh. Phone luku nyata mana ti? Bayi kari kamera. Kamera. Ilili. Kaiti. Mal jatuh. Andako mal nugu ti andako. Mal argan. Eh? Angkaku yo kan kille. Argan mana ti? Mee faida. Faida hola nama nanti mumi. Hola hola ramal argan na. Franti. Phone shafi? Sera narko turku ta mi. Majote phone shay nyana goga te goga mal mal te gona goga shiti. Maro tana? Sufi. Sufi waya gara gara, chama gara gara, ufata gara gara ra. Ojo tamu? Iranta jachu. Miku mal jaranti jachu. Arka basara. Ikram, kumalish? Eh? Sagali ke lukas? Luku, suri ramdi? Yes! Manafu luku ramal argana? Killefi fona. Killefi? Fona. Killefi fona argana? Fon shi nyana, killefi nyatu dandenya? Miti? Kuno mali? Umar? Fakin kau malu, ah? Hola hola ramal argan nomor. Phone ni argan nasirida. Kabra mal argan nene? Goga. Goga mal argan na? Goga. Goga argan tu ni kana? Kana raja ru kana goga si argan tu ni? Gafa hola kalam tu goga kanan malu jatuh jenne? Ufata gara gara, hujat sama jatuh. Kuno. Nama kena nanti umai opsi na. Malera? Thori sanggar ramalar gan opsi. Phone argan nasiri la. Sanggar la phone argan nanti. Phone sanggar inya thama. Kamera faida sanggar nanti bekucra. Malak kani nugoru. Malgo nasi sanggar na. Sifan. Anen sahara argan nashe. Kabrami ada tu tidak tinta. Afna. Eh? Kamadi? Mal mukul. Akau mishnu kora? Mal kora? Sanggar amal kora kona? Jalan aja, kona? Kona. Otu. Otu. Kona botuf malam pagi jam na? Ber, ya roturi? Sangga, sang. Argi tani betani? Betna. Sangga la mau lebih ragu tani? Bukan. Lafa botuf lagi. Kenapa sangga ramal margo curan dehnya? Kona botu curan dehnya? Sangga mau phone sa? Nyacu? Dan dehnya. Re re ramal argan na? Phone. Eh? Phone. Phone. Anan re. Baka tiruga bujura wante. Phone mal argan na? Anan. Phone anan argan na jatura. Kuno mali me fucking kun. Abi. Sagale kyal kas? Lali dambit. Saya rala ni tu. Mana lah? Hari. Suri ram tu? Eh. Hari mana tu? Kau tu ni malar kan hari lah. Veronica. Meisha nu fe. Meisha nu fe ti, Meisha nu bati, ba?
nuuf baastii jechuudha. Mee kan kanatti immoo qaxaliin eenyume? Milki. Maayini? Gaala. Sirriidhamti? Gaala irraa hoo maal arganna? Maal arganna? Aannan gaalaa hin dhugama. Ka bira maaliif nu fayyaddi? Maayini bu'aan gaala? Nubaatti. Maal nubaatti? Meeshaa? Nubaatti! Meeshaa adda addaa nubaachuu? Kun namni kan hin beekne jira? Kaane? Maalidha? Sa'aadha. Maal arganna sa'aarra? Aannanii fi? Aannaniif foon arganna. Nama kana natti himu? Maalidha? Farda. Farda sirrii jedhamti? Fardi maal nu gootime? Maal nu taati? Gaarii nu taati jedhee milkii. Maal jechuu isaati? Ba'aa nu baatti jechuu dhaabdi? Kanaafuu tokko ba'aa baachuu dandeessi. Lammata fardaan maal gochuu dandeenya? Mi kan biraa? Maal gochuu dandeenya? Ba'aa nu baatti? Maal goona irra teenye? Irra teenye deemnaa. Fardi maal godhama? Fardi ni gulufama. Gulufuu dandeenya jechuudha. Miti dorgommii garaagaraa ittiin gochuu dandeenya jechuudha. Wanti kun ni argama? Maal dha kun? Maal dha? Aannan. Aannan maal maal irraa arganna? Mi aannan maal maal dabaree dha naa deebisa. Maal maal irraa argachuu dandeenya? Harka baasaa. Zikra. Re'ee irraa argachuu dandeenya. Tokko kan biraa. Anas. Aannan maal irraa arganna? Aannan isa sa'a sirriidha. Tokko hafee dhaqqe? Umar. Gaala. Maal irraa arganna? Na duuba jala. Re'ee. Re'ee. Re'ee irraa arganna miti? Re'ee. Kan biraa? Sa'a. Kan biraa? Gaala. Gaala. Kana sadarkaa maal arganna jennu? Aannan. Maal arganna? Aannan. Farda irraa arganna? Sa'a? Re'ee fi? Gaala irraa jechuudha. Mee namichi kun maal hojjechaa jiru? Nama natti himu? Maal waan hojjetan fakkaatu? Maal irra taa'anii jiru? Kanaafuu faayidaan fardaa maayini? Maal irra jenne? Farda irra teenye gulufuu dandeenya. Bakka barbaanne deemu? Dandeenya jechuudha. Kun maayini mul'atti? Mul'atti? Hanqaaquu. Okay. Kana miti ijoollee? Kun oolaadha. Kuni maayini? Maalidha? Hanqaaquu. Hanqaaquus ni jedhama, killees ni jedhama. Lamaanuu maqaama isaati. Killee yookaan? Hanqaaquu. Killee yookaan hanqaaquu maal irraa arganna inni? Adurree irraa arganna miti? Biitii. Saree irraa arganna? Biitii. Maal irraa arganna? Duuba. Handaa.
እንዳቆ ይወካል ሉኩ እንዳቆ ይወካል ሉኩ ራ ማርገና አንቃቁ ይወካል ኪሌ አርገና ጀቹራ ሳይዳ ዱሬ ነው መጥቲው ነው አዱሬ ማል ነው ጎቲ አዱሬ አቤል አንቱታ ሰገለከን አንቱታ አንቱታ ጃለቲ ስለያት ካናፎ ማርጎቲ አንቱታ ጃለቲ ሰራ ይናቲ የራቱ ተናቱ ነው ማኑ ጎትሬ ኑራ ፍረቲ አንቱታ ነው ንበርባን ነው ምን ማለፈሰት አንቱታ ዋኑ ጎት ቀብዲ ቀብዲ ነው ጋፈራፍ ነው ጀክቲ ባለው ዋኑ ጎት ቀብዲ ካናፉ አዱሬን ጋፋንቱ ተኛቱ መለከሳ አካንቱ ትንጅራ ነጎቲ ካናፉ ፋይዳ ጉዳ ቀብደንቲ ቶሊ ሳሬ ነው ሳሬ ማኑ ጎት ሳሬ ናቶን ማኑ ጎቲ ማኑ ጎቲ እይ ሳሬ ማኑ ጎቲ ደኔ ማኑ ጎቲ እይ ሳሬ እንጅት ታናን ሀቱን ገሉፍ ማል ጎቲ እንሰራት እንት ምት ይዘለ ማሰራት ማልጎዳኒ እንጋላ እ እንጽኒ ለማኛታ እንጋላ እ እንጋላ እጽኒ ነው አንደንደው ማናኑ ሬዲ አቱራ ነው ሬዲ ያቹራ እንት ማናፉ ሜተካ ዴቪ ዴቪ ስተኒፍ ደምብ ታርከከሰን ሄራን ወጥተረከ ታውቲከሰን አማ በሬስኔ ደፍኔ ደፍኔ በሬስና ፋይዳ በለለታ በሬስና ቶሌ
ቶሎ ያስነላላ ተካ ከናፉ ማል ቧዌ ለዳ አስብረ መቃን ሳዲትራ አስብረሙ ቧር አርገን ነው ትራምቲ ከናፉ ሳራ ማል አርገና አነኒፊ አስነላላ እንድከይሰን አነኒፊ አዱሬ ሰሬ ማኑ ጎዱ መና ኑኤገን መና ለይኩ ዘትር ፈርዳ ፊያሬ ባ ሆላል ማኑ ላቲ ፎኒፊ ፎኒፍ ረኤራማረርገና ፎኒፍ አነነ እ ፎኒፊ አነነ ሉኩራ ፎኒፍ ፎኒፊ ሄሌ ማረርገና ፎኒፊ ሄሌ ቶሊካናፉ በርኖትከኛ አራከነፈካታ ወይቲ ታሩቲ በርኖተብራራ ወለገራ ጀቹ